Hayyee kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota keenya barnoota keenya waa'ee daatabees accessii haala kamiin kireet akka goon eessaan akka seenu guyyaa irraa kana tokko tokkoon kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Isas jalqabuuf start jenna. Erga start goone xiqqoo ishee scroll up goone Microsoft Office barbaadanna jechuudha. Microsoft Office keessatti argama gatii ta'eef ishee kana jechuudha. Microsoft Office kilik irratti goona. Erga sana goone Microsoft Office Access 2010 irratti barnoota keenya eegalla jechuudha. Ishee kana asirratti kilik goone nuu bana xiqqoo eegna jechuudha. Okay. Hayyee erga nuu banee ishee kana fakkaata. Kun template yookaan dashboard kan inni akka nuun baranneen itti ba'uu jechuudha. Kanaaf nuus hojii keenya kanatti seenuuf database yookaan bakka duwwaa ishee kana kunoo ishee kana blank database ishee jettu kana irratti kilik goone as kana dhufne bakka mouse pointeriin koo yookaan kasteriin jirtu kana ilaalaa. Ishee kanatti rename goona jechuudha. Maqaa daataa yookaan faayila keenya kaawwannu san anaan koo fakkeenyaaf Oromiyaan jedha. Maqaa faayila kiyyaa jechuudha. Isheen kun maqaa faayila kiyya Oromiyaa kan jedhamtu jechuudha. Kana booda location ishee kanaan deemnee filanna location yookaan bakka itti faayila keenya save goone kaa'annu ishee kanaan kilik irratti goona. Kana fakkaatti location yookaan bakka nuun itti save godhachuu dandeenyu nu baafteetti jechuudhaan local D keessan kaa'adha. Isinis akkasuma bakka barbaadan kaa'achuu dandeessu. Kun by default osoo hin taane choice yookaan kan ofii keenya nuyi filannee keessa kaawwannu jechuudha. Kana booda local D keessa dhaqee folder haaraa tokko nuun madda. Folder haaraa tokko click new folder bakka jettan irratti bu'ee folder ko accessing godhadha yookaan wanta barbaadaniin kaa'achuu dandeessu. Kan na yaadatamu fin ishee kana godhadha jechuudha. Kana booda accessii kana double click godhee keessa seenee maqaan folder faayila kooti ishee kanadha. Faayila kiyyaa jechuudha. Isheen kun folder erga uummanne okay na jechuudha. Kana booda bakka silaatti nu deebisee lafatti maqaa sila jijjiirre yaa ilaala ishee kana isheen select godhe kana jechuudha. Isheen kun .scdb jetteettama kana jechuun file extension jedhamti. Isheettiin tuqaas jirtu kun isheen irratti select godhame yookaan bifa addaa dibe kun file extension jedhamti. Extension jechuun faayila keenya kan ittiin nuyi kaa'annu sana kan faayila warra kaan irraa adda gootee database ta'uu isaa nuuf ibsitu jechuudha. Kana booda erga kana goone create goona. Gaafa nuyi create jennu foormii kana qabatee nuu dhufaa jechuudha. Foormii kana qabatee gaafa inni dhufu danaa booda nuus foormii kana qabatee yeroo inni dhufetti isheen kun wajjin baanaan daataan keenya sun nuuf galu qixa ID jedhu kanatti ofii keenya barreeffachuu hin dandeenyu ijaa ta'ee ishee kan as kana lafa pointeriin koo jirtu kana ilaalaa. Ishee kana kilik irraa goone cufna jechuudha. As kana mataa irra dhufne create table design kana booda faayila irraa baasee nuu dhufaa jechuudha. Kana booda field name jechuun daataa teebilii keessatti ishee kana kan isin ibsinu. Gaafa nuun table design gallu waan sadii qaba. Isaan sadanis inni jalqaba field name, inni itti aanu data type, inni sadaffaan description jechuudha. Field name jechuun warreen nuun galchinu kanadha jechuudha. Fakkeenyaaf amman field name koo nan eegala kan studentiin hojjedha. Student ID student name student gender student address
ammaaf meeshaan kanarratti hojjenna. Kanaaf booda field name jechuun warreen nuun as jalatti barreessine kana jechuudha. Warreen akka student ID, student name, gender, address barattoonni waan baay'ee qabu. Ishee kana qofan hojjedha jechuudha. Information tokkoof ishee kana booda gara data type itti ceenaa jechuudha. Data type gaafa nuyi jennu data typein maal akka isaan fudhatanii jechuudha. Kanaaf isheen kun amma data type keessaati textiidha jechuudha. ID kun textii gaafa isheen jettu nu immoo ofii keenya isheenatti click goone memoon jira, numberin jira, date and time jira, currency jira, auto numberin jira, yes or no jira, olee kan waan akkasii jira jechuudha. Warreen kun kanaaf ID kun numberii goona jechuudha. Student name textiidha. Numberii qofa barreessa. Textii barreessa jechuudha. Kanaaf textii jechuun barreeffama normaalii ABCD barraa'anii jechuudha. Kanaaf kan akka wanni jirutti dabarraa. Genderiinis textiidha. Textii gadi ta'eef isas textii ma fudhannee dabarraa jijjiirru jechuudha. Student addressiinis textii mala textii maan bira dabarraa jijjiirru jechuudha. Fakkeenyaaf asitti ilaalu student phone number dabalu. Lakkoofsa bilbilaa jechuudha. Lakkoofsa bilbilaa fakkeenyaaf textii nuuf hin fudhatu. Maaliif lakkoofsi duwwaa 9 jedhee gatii qabu textii hin fudhatu jechuudha. Kanaaf isee kana as kanarratti click goone numberii goona jechuudha. Akkuma kana ammas wantoota birthday isaanii birthday isheen kun immoo data type ishee date or time dha. Maaliif namni tokko guyyaa dhalate yeroo itti dhalate gatii qabuuf date or time fudhannaa jechuudha. Description jechuun ishee kana ishee wanuun gamanatti barreessine kana utuun sila kee ishee kana akka kana godhee SCID jedhee dhiiseera ta'e isheema kana finne asitti dhiifama isheema SCN kana finne asitti guutuu ishee student ID jenna jechuudha. Student ID kana immoo eessaa fidde yoo jettan kunoo isa kanatti ishee SCID jenne sana description ishee jechuudha. Description kan nuyi jennu hiikkaasa kan nuuf hiiku jechuudha. Kanaaf SCID kun maal akka ta'e kan namni wallaalleef description jalatti dhufnee maal goona student ID jennee guutuu isaa barreessina jechuudha. Hima guutuudhaan akkuma kana utuun kana sila student name kana S name jedhee dhiiseera ta'es akkuma kana asitti dhufnee guutuu isaa student name jenna jechuudha. Student namein gaafa jennu isa asitti barreessine description jalatti finnee hiikkaasaa guutuu keenya jechuudha. Ishee kanas utuu akkuma sila jedhe sana S gender jennee dhiifnee irra ta'e S genderiin kun maal akka ta'e namaaf akka galuuf as kanatti dhufnee student name student gender jennaa jechuudha. Dhiifama student gender jennaa jechuudha. Gaafa kana description jechuun kanumadha jechuudha. Fiildiin warreen asii gadi barraa'an kan student name, student gender, address, phone number, birthday isaanii warreen kana jechuudha. Fiildii name jechuun data type jechuun warreen nuun kun asitti ilaala. Number jenne kun ID'n keenya number jechuun data type isaadha jechuudha. Gosa data sanaa yookaan gosa inni fudhatu jechuudha. Name jechuun textiidha. Textiin immoo data type dha jechuudha. Data type jechuun karaa biraa gosa barreeffama sanaa jechuudha jechuudha. As kana ilaala. SCID kana irratti waan ammammaatti isinitti himin isinitti agarsiisa. Save gochuuf gaafa nuun kaanu dursa kan irratti bahuu qabu primary key kan jedhamu ishee kan argachuuf maawuzii keenya right click goone primary key kana click irratti goona jechuudha. Kana booda teebilii keenya save godhachuu dandeenya. Teebil name nu gaafata gaafa nuun save jennu. Kana booda ishee kana student jenna. Student maaliif student jenne yoo jettan teebilii student hojjetaa jirra jechuudha. Tole erga save godhanneeti teebilii keenya gara hojiitti deemna jechuudha. Isa dursa garuu kanan isinitti agarsiisu tokko warreen gara gadii jiran kun bakka
kaasteriin koo jirtu kana yookaan voice sectioniin koo jirtu kana ilaala. Isheen kun field size, format, input, caption, default, validation rule, validation text, requirement, allow zero length, index, unicode compress. Yaa'immi koodii kana marsaa taanutti yookaan teebilii taanuun sinin barsiisaa jechuudha. Ammatti akkas jechuun field size jechuun qubee meeqa akka wanneen asii gadii kana yeroo taanutti barannaa jechuudha. Kanaaf field size, formatii, inputtii kana hunda isaanii tokko tokkoon ka wajjin barannaa jechuudha. Akka gara hojii keenya yookaan teebilii keenya odeeffannoo guutuutti dabarraa jechuudha. Kanaaf booda as jira bakka kasteriin koo jirtu kana ilaala. Stuudentii keenya double click goone kana booda kanneen nun garasitti field name jalatti sira barreessaa oolle martinuu maal ta'aniiru irra kana keessa dalga galanii dhufaniiru jechuudha. Kanaaf student ID'n keenya fakkeenyaaf 11 maqaan isaa amma kana wada guutaa deemnaa jechuudha. Odeeffannoo yookaan daataa barbaachisu waan guutaa deemnuuf seeraan hordofaa. Warreen kun field name warreen hun jenne warra irra keessa galan sanaa jechuudha. Warri jalaa kun odeeffannoo nuyi guunnu jechuudha. Kanaaf wada maqaan namicha kanaa Caalaa. Caalaan kun emmiidha. Student addressiinsa fakkeenyaaf asuma jiraataa jennuun akka jiraataa jiru bakka yookaan lafaan nama jiraatu jechuudha. Addressiinsa Amboo. Phone number insa 2925 itti fufasa kan guuttadda akka kana jechuudha. Birthday irratti ishee kana ilaala. Birthday kan nuyi jenne kun kan nuyi sila guun bifa kana qabattee baate jechuudha. Date or time sila kan nuun guun as kana deebi'aa ilaala. Student irratti right click design view jenne kunoo sila birthday irratti date or time guunne jechuudha. Data type isaa jalatti sanarratti hundaa innis maal nu baasa gaafa nuyi guun birthday isa ishee kana nu baasa jechuudha. Namicha kana guyyaa inni dhalate as keessa bakka kasteriin koo jirtu kana ilaala. Pointii kanaan olii gadi oofneetu guyyaa fi ji'a inni keessa dhalate bara isaa wajjin argannaa jechuudha. Fakkeenyaaf namichi kun gaafa 3 maandee dhalata jennuu kanaan nu kaa'aa jechuudha. Kanaa booda seevii gochaa deemnu odeeffannoo kana. Ayyee daataa lammaffaa guutuuf ID ishee 12 eebbisee gender F bakki jireenya ishee Amboo. Student phone number 2987 itti fufa bara isheen dhalatte 2002 kana jechuu dandeenya. Waan barbaadan guutuu dandeessu. Dipaartimentiin ishee HMS kan nuyi waan barbaanne guutu ajajaan nutti hin kennaminitti jechuudha. Ajajamnaan isaa ajajamne guunnaa. Kana xumurree raawuu tokko akka carraa ta'e isheef Caalaa gidduutti dabaluu barbaanne yookaan kolomanii tokko genderiif student address gidduutti dabaluu barbaanne akkamitti akkatti dabalu nutti agarsiisuuf isa dursa subscribe, like, share naaf godhaa.